Hundichim tap tap አለ ቶሎ በሉ። Everybody tap Guys, the screen. gamni oguta isa isa muti godhi bira ሙታ Arfaati ካ gurbaa እሱ muti ሙታ godhi ካ abbaa jabaa ሚታ muti godhi እሱዋ mucaa muti godhi sagalee mucaa balleesse oguta ማን እነሱን ሚዩት eeyyuwa goobas hayyi amma hundi Amma keessan maal taap gochuu iskiriin guys barbaada? hundi keessan taap iskiriin Yalla qophaa'a taaf amma godha taaf godha taaf godha taaf godha taaf tirippiliidha godha. lamaan baay'isaa jabaadha as keessattis waan qabdan daddafaa geemni tokko qofa jalaa rabbi geemiin Dhiirti takka qofa farastii darba namni tokkochi bichaan geemiin takka darba. qofa Namni jabaadha takkatti bichaan darba asirratti. Laa inni dubbataa nu dubbatu. Saatuu haroon qabda. Sila Usaama maal ta'e? Silkii dhiis. Thank you, thank Oromoo you keessa jirtan galatoomna. jabaadha tirippilii keessa jirra tirippiliin guddoo Let's go. fuulduraaf ta'e guys Qoya amma thank qoya you Hamza taragaaggaa amma amma taragaaggaa amma goobas taragaaggaa qoya amma amma Taragaaggaa qoya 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 amma qoya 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 darbina obsa tirippiliin darbina guddoo qoya dhuftee jirti qoya tirippiliin ganaadha qoya qoya taaptaabii qofaan amma darbina meembariidhaan abaaboodhaan ililli qofaan deema amma amma taaptaabii keessan waanuma warra ta'e wayii kaasinaa darba malee waan darbina qoya. Amma yaa amma waanuma xiqqoo tarra. obsa obsa taragaaggaa piliis hadaraa keessa namta kallee nu koflinaa qoosaan godhinaa isaanirraa lubbuudhaa waan qabdan bira dhaabbadhaa hadaraa rabbi hadaraa hadaraa waan jawaala keessaa qabdan Qoya amma haa hin haa banamne banamuu qoya ammallee Hin qoya banamne hin banamne. qoya ammas hababaa darba amma Ta'a hababaa joo darba rakkoo. Oromoon ni mooti malee mo'amtu abadan abadan Yaa. abadan ni moona abadan lamaan baay'isaa inni dhufu jiru lamaan baay'isu jira qophaa'a lamaan Qoya baay'isu lamaan jirra baay'isaa hin banamne gadi hin dhiifamne qoya gadaa dhiifamne. dafa waan dhibba shanii Dhibba takka shan kana bichaadha kan namni onnee tokkotti kalootaa hin warri bana. qabdan waan dhibba shanii gaafate haa banamu guys ililli takka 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 waan dhibba Kanaaf shanii onnee nama kalootaa dafa ispiikaleen jira banamu ispiikaleen jira banamu onnee warri qabdan kalootaa warri qabdan waan dhibba shanii warri qabdan darbaa bakkatti tirpiliin haa banamu guys please banamee jira guys akkas mirti thank you Kadir okay amma asii booda tirpiliidha hundi keessan waan qabdan bakka dadhaa daanaa isin qoya gadi hin dhiisina ammallee qoya qoya rakkoon qabu taragaaggaa banamee amma jira kunoo eegalatis gadhiisa waan qabdan amma amma silaa eegaladha gadhiisa lamaan baay'isa dhadhaa waan lamaan qabdan baay'isa leenci tokkochi lama ta'a jechuu yoo gadhiistan gadhiisa amma waan qabdan yalla gadhiisa qabdu warri as waan gara qabdan jirtu haa onnee gadhiisa dhibbaa takka qabdu fixadhu please waan qabdan gadhiisa please mo'amuuf deemti rabbi sodaadhaa haara waan qabdu mo'amuuf jawaala deemti keessaa hunnaataachuu please akka waan qabdan mo'amne triple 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 guys Oromoo eessa jirtan triple triple guys triple triple dhumuuf deemaa dara waan jawaala keessaa qabdan gallakkisaa waan jawaala keessaa qabdan gallakkisaa haajaa triple wayin maani dandeenya rakkoon qabu abshir humaa humaa rakkoon qabu humaa rakkoon qabu waa xiqqoo qofaan nu dursaa jiran baay'ee wayi Wa'ee bannaataachuu mucaan waa xiqqoo nu caalaa jira ban. Please please mucaan caaluun qabu wallaahi har'a shannafamuu hin qabdu. Tiyya as kennu sinna silkii ta'e. Har'a nu dabbalin bu'e. Please namni namni as gala jirtan hawaa jawaala keessaa qabdan waan qabdan gallakkisaatii mucoota na bira dhaabbadha. Istii waan takka isin hin gootu obboleettii teessan intala dhalaati nama takkatti ni hin qabne ni beeka akkasii nama takka itti himate ni beeka. Haa ta'u warri as gala jirtan waan qabdan gallakkisaa jawaala keessan keessaa warra isin beeku. Nama takkatti ni mannee giiftara hin qabdu hundi keessanuu ni beektan asirraa taphattee qofluu malee akka isin giiftara ijoolleen hin beekne ni beektanii kuni waan nama kofalchiisu hin qabu. Namni obboleettii qabdu haadha qabdu wanni takka waan isa kofalchiisu hin qabu. Geema namni taphatu nama giiftara qabu, nama faamilii hedduu qabu, nama nama biyya alaa wajjin hariiroo qabutu geema taphata malee namni noormaallii geema hin danda'u. Isin hundi ni beektanii please waan qabdaniif malaadhaaf. Dirree lagaa harree thank you haadha teenya. Kunoo laal. Akkanuma dhufee namni keenya push godhu jira malee hin himanne nam takkatti hin himanne. Wallaahi ni moosifta mucaa tana leenqe tokko qofaan mooti by the way. Osoo leenqe takka argattee ni mooti wallaahi laazim. Mee namni rabbii jee leenqe tokko kanneen taarika dalagu. Gadhiisa maal isin gooti bakka biraatti ittuu hin kennitan Please yoo kannaa. kennitan maal rakkoo qaba. Leenca tokko osoo argattee ni mooti wallaahi hooyina dhibba tokko qofaan hooyina kuma dhibba qofaan dursu jira mucaan kun. Sini galee. Osoo leenca tokko argattee ni mooti amma. Sooqandii diidamii lama qofa qabdi please. Sooqandii diidamii lama qabdi namni as gala jirtan hawaajawala keessaa qabdan waan qabdan ol darbaaf. Abshir humaa rakkoon qabu. Kuni geema taayimiingidha. Okay, waa takka rakkoon qabu. Bayaan thank you. Ah, geemni tokko miti Arafat mirti. Tokko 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 bichaadha kalas. Okay. Maaliif wayya jechuudha. Ati Okay. namarra harka qabdu warri harka qabu warri giiftii kennaa ture ni mo'ama waan ta'eef sii miti Yaa. jechuudha. Geema bari yoo Namni xiqqaate laal geema yoo xiqqaate bari giiftara 20 fi 30 guruppii ijaarrattee nama biyya faranjii jiru halkanii guyyaa wajji haasoftee qobbolummaatti dhiyaattee warnoo goota malee namni keenya akkanuma dhufee nama bira hin dhaabbatu. Shigir የለም kuni geema taphatte waan qooda keetii kaan ammoo gaafa beellama qabattee taphachuu dandeessa ammas geema biraa. Bakka gurbaa baasaa waan takka rakkoon qabu. Taphattan isinis qooda keessanii innis taphate. Shigir የለም. Yaa. Okay. Galfadhu abbaa galfachuu barbaaddu geema beellamaa bareedaa sii qabnee taphatta rakkoo takka hin qabu. Koottati warri wannaa jirtan koottaa seenaa jechuudha. Naa kan moderator Koottu mirti. seenii doktor. Naa kan dandeesse moderator. Mee bayaan fa'aa ol baasi. Waa takka rakkoon qabu abshir. Taphattee waan dandeessu. Nama rakkoo miti. Dirree teenya galatoomi ilaala moo rakka dirree kan hunda isiin hin beektu. Ittiin himanne wallahi hin beeka. Dirreen Ee tun wallah. dirreen tun miskiin akkanuma nama hunda sappoortii gooti malee ittiin himanne amma isiin. Asmaanuu dirree illee foloo godhadhaa itti dabalamaa nama keenya nama isiin qabne kan yeroo hunda nama isaa bira dhaabbatu itti dabalamaaf. Foloo godhaa nama kanaan jabeessaa. Arafaat lubbuu waan akkasitti hin dhagamin taphadhuu kofli geemni kanumaa moo moomuun duratti jirti sii miti dhiifee basiin gurguddaa meeqaa moomee asirraa galaa shigir yella maadhatiyya dirree keenya hedduu galatoomi wallahi. Osoo namuu akka keetii kana ta'e Teerti moo? Wayya bayaan Sagaleen kee jiraami. Ee ni jira. Gaafa isin geemii kana taphattu illee beektaa jidduutti ichi dheereffadhu akka namni hundi si dhaga'u jeen illee jira beektaa waa kana himeera. Yaa. Jalqaba nama beeksifachuudhaaf geemii kana achi dheereffadhu har'umatti guyyaan karti jala si jala bu'ee namni sin dhageenye si viidiyoo waraabbatte malee namni viidiyoo kee bichaadhaan laalee gifti siin kennu itti Yaa. mari'annaa jedhee ture. Yaa. Yaa onnee ijoollummaa dhuftee taphattee jirti. Shigir yella waa takka Hakimiidha. rakkoo takka hin qabu. Waa takka rakkoo hin qabu waa taphattee jirti. Sodaatinii sodaatinii ammallee Yaa. geemii biraa gaafa itti beellama sitti qabnee jechuudha namatti sitti dubbifne dhukkee irraa kaaftaa abshii jechuu barbaada bakka. Assalamu alaikum Bayan. Waalaikum salaam gadi. Laal Hajirii fi dirree lagaarree warra asirra jiru hunda follow qabadha follow godhaa. Warri giiftii kennaa ture iyyuu. Obboleeyyan kiyya laal obboleeyyi teenya Arafaat Arafaat na dhageessaami. Yaa. Kuni waan normaala rakkoon qabu garuu wallaahi wabillaahi ani viidiyoo Arafaat hin agarre ammaan sababa dabbaalii fi anfoloo walirraa qabnuun geema kee kana harkee as dhufe malee wallaahi hin agarre ture an dura. Sababa naa fi dabbaal foloo walirraa qabnuun inni liifii jiruunin dhufe waan kana. Haa ta'uu yoo waan biraa godhuu fi dadhabee as seenee akka namni tap copy link godhee viraliin ol kee namni dhufu godhuun qaba kajuututu naa wanti godhe jechuudha. Maaliif nama tokko sappoortii hogootuun giifti qofaan himi garuu obboleeyyan kee ijoolleen Oromoo teenya na dhaggeeffadha. Wallaahi wabillaahi wanni kanaa kun isinirraa hin barbaachisu. Maaliif jaa anammee isin balaaleffachuuf himi mirga qabda waan feetaniifu. ጉዳይን guys already ልንጀምር ነው። ጨርሰናል። ጌሙ አንድ ነውና ማት ጌም ቢክን ሉጣኖን ማሙት አከምቤስ ስፒድ ቻለኝ ዋሪ ሞገን ጠኖ ቢኪን ጠኖ ቢኪን ሉጣኖ ማም ማልሽ ታፕታፕ ባሚ ወገን ጌም መቱ Hin Hin qabin. Hin qabin. Hanga dabbal dhufu hin qabin. Isallee saayinti firaa godhaase sagalee isaa. Taphadhu ayeen. Dabbal galchi kaa. Maal godha gastiidha dabbal. Gastii maal godhi? Irratti hin cufin. Hin qabin. Haa dhuftu yeroo hin guutuu taphadhu asii. Yalla tap copy link godhaati. Itti galakkisanii harkaa bitaa. Afaan hin beeku ijoolleen kun. Mirti hin galchin. Akkam godhan ree? Tar takka gastee na galchaa jee bar dabbaal waan dubbatu dubbatee yoo galchaa jee hin galchin. Gastee darbe Amma cawwataallee jire sa'aatiin dhume. Sa'aatiin dhumate. Deem gabaa itti keessan dawwala yaa akkiin caan baa Irratti argata. hin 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 kaasu. Dabbaal. ቆይ accept አርጊ hello accept ቆይ አርጊ ቆይ አንተ ጠብቅ ትንሽ Arafaadha guyyaan keetti. Kalli olli dabbaaliin kalas dabbaal geesse maal godhe tolgalchitee dabbaaliin sii galchine kinoo. Kunoo gale. Qabirra. Warri waan